Nagaan ummanni Oromoo barbaaduun karaa nagaan ni argama taanaan kan waraana bilisummaa Oromoo barbaadu saniin garuu marii karaa nagaatiif waamichi waraana bilisummaa Oromootiif dhiyaate hin jiruun ajaja olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaal Marroo Dirribaa lammeessaa tolobbate. Turkana ya sidabne garuma rabana alaba oromo isil turkana ya sidabne garuma rabana kumne du nana besidama tamarane du tarre rabana mirgi hiree murteeffannaa uummata Tigraay qabiyyeen lafa Tigraay fi humni waraana Tigraay jaarsummaa fin dhiyaatum hoogganaa Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eltum tibbanam dubbateem. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaan adeemsiftum uummataa fi hayyoota siyaasaa jidduutti malee garee shororkeessummaan farrajaman jidduutti mitim ibsaan paartii Biltsiginnaa tibbana baaseedha. Labsiin shororkeessummaa waraana bilisummaa Oromoo fi TPLF irratti labsameen kaafamuun daandii teessoo mariitti nama geessu saaqam bakka buutuu gamtaa Awurooppaan ittaawii beriim. Rakkoon ministeerri muummee duraanii Itoophiyaa Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoo gadhiisuuf xalayaatti galfateem hammaatuun balaa Itoophiyaan argitee hin beekne argisiiseem. Allayyaa mokorii daangaanya marga'u. Danganya margau obsusna fintane densusna fintane roroni namatte nambaran tau Akkam jirtu kabajamtootam daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiin kun qophii mil'oo tibbanaatiim. Qophii mil'oo tibbanaa keenya har'aatiin marii biyyoolessaati moo waraana biyyoolessaati mata duree jedhuun rakkoon gurraan dhala bara 2018 muummicha ministeeraa duraanii Itoophiyaa obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny aangoo gadhiisisiifte maaliim rakkoon Itoophiyaa Hayilamaariyaam Dassaaleenyii fi adda dimokiraasaa warraaqsa uummatoota Itoophiyaa aangoo gadhiisisiisan Itoophiyaa Abiyyi Ahmadii fi Biltsiginnaa keessatti maal dhalchite ummatoota Itoophiyaa itti siixemoo ni siixeefim Itoophiyaan marii biyyaalessaa moo waraana biyyaalessaatiif qophaa'aa jirtim ejjennoon waraanni bilisummaa Oromoo fi TPLF marii biyyaalessaa irratti qaban maaliim xiinxalagaa fi kanneeniif deebii ta'uu danda'an mil'annee miidhagsineetii jirraam. Ansraay Sabaatiim gama ogummaa kaameraatiin mil'oo isan biraan ga'uuf Abdii Jamaal qophaa'ee jiraam. Kun mil'oo tibbanaatiim.
addunyaan baatii gurraan dhalaam baatii guyyaan jaalalaa keessa kabajamu jechuun yoo yaadatum Itoophiyaan ammoo baatii tarkaanfileen siyaasaa jajjabaan keessatti fudhataman jechuun yaadatti yoo jennem gurra guddisoo hin fakkaatu. Kanaaf ammoo sababni baatiin gurraan dhalaa Itoophiyaan baatii sirni abbaa irree fiudaalizimii buqqisuuf warraaqsi itti jalqabame ji'a sirni gita bittaa abbaa lafaa gateettii qonnaan bulaa irraa bu'e baatiin labsiin lafti qotee bulaaf jedhum itti labsame baatii qabsaa'onni Tigraay mirga ofiin of bulchooteef fincilanii gammoojjii fi gaarreen Tigraay mana taasifatan baatii warraaqsi Oromoo bara 2014 hamma bara 2018 itti adeemsifamaa ture jijjiirama siyaasa dinagdee bulchiinsa adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa keessatti fiduu jalqabe bara 2012 hamma bara 2018 dursaa addawaawii ta'uun waggoota jaaf Itoophiyaa bulchaa kan ture Haile Maariyaam Dassaaleny Booshe gaafiin saboonniif sablammoonniif ummattoonni Itoophiyaa gaafatan deebii akka argatuuf jechuun gurraan dhala bara 2018 keessa baatii xalayaa aangoo gadhiisoo itti galfateedha. Jiini kun ji'a abbaa irree tokko gateettii ummattoota Itoophiyaa irraa buusee abbaa irree biraa mataa ummataa gubbatti baaseedha. Ji'a Haile Sillaasee fiudaalizimii buusee Koloneel Mangistuu Haile Maariyaamii fi dargii aangoo qabsiisee ji'a Haile Maariyaam Dassaalenyi fi adda dimokiraasaa warraaqsa ummattoota Itoophiyaa buusee Abiyyi Ahmad Alii fi biltsiginnaam aangoo bulchiinsa Itoophiyaa qabsiisuuf sochiin itti jalqabame ji'a siyaasaa Itoophiyaati. Dhaadannoon barattootaa lafti qotee bulaaf jedhuun kan raafame Haile Sillaaseen aangoo isaa ummataaf osoo hin taane miseensota waraana isaa dargeef fincila xumura gabrummaan kan raafame bulchiinsi adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa aangoo isaa ummataaf osoo hin taane qondaalotuma isaa kan booda irraa biltsiginnaa hundeessaniif dabarse. Haile Maariyaam Dassaaleny rakkoo tasgabbii dhabiinsaa fi siyaasaa biyya keenya mudatee lubbuu namoota baay'ee balleessee qe'ee irraa buqqisee qabeenya barbadeessee investimentiin akka gufatuu fi barbadaa'u taasise hambisuuf fedhii kiyyaan dura bu'ummaa adda dimokiraasaa warraaqsa ummatoota Itoophiyaa fi gaafatamummaa mootummaa gadhiisuuf gaafii dhiyeessee jira jedhe. በሀገራችን የተከሰተውን አለመረጋጋትና የፖለቲካ ችግር በዚህ ምክንያት በርካታ የሰው ህይወት መጥፋት ከአካባቢያቸው የመፈናቀል እንደዚሁም ደግሞ የንብረቶች መውደም ኢንቨስትመንትን የማስተጓጎልና እንደዚሁም ኢንቨስትመንቶች እንዲወድሙ በማድረግ የተከሰተውን ችግር ለመቅረፍ በገዛ ፍላጎቴና ፈቃዴ የኢህአዴግ ኃላፊነትንም ሆነ የመንግስት ኃላፊነትን ለመልቀቅ ጥያቄ አቅርቤያለሁ። ጋፊን አንጎ gadhiisoom Haile Maariyaam Dassaaleny dhiyeessee fudhatama argatuun Itoophiyaan erga qaamaam ani mootummaa jijjiiramaati ofiin jedhuun buluu jalqabdeem waggoonni 3 xumuramuun afraffaan jalqabeetii jira. Garuu rakkooleen obbo Haile Maariyaam Dassaaleny Booshe furmaata akka argatuuf aangoo gadhiisee furmaata hin arganne. Baatiin gurraan dhalaam Haile Maariyaam Dassaaleny Booshe aangoo gadhiisuuf xalayaa galfachiiftee 3 darbitee afraffaan jalqabamtos rakkoon Haile Maariyaamiin aangoo gadhiisisiiftee ummattoota Itoophiyaa bira hin darbine. Inuma rakkooleen Haile Maariyaam Dassaaleny aangoo irraa buusan hammaatam dhiiga dhangalaasam kumaatama nyaatee miiliyoonota beelessee itti fufeetii jira. Haile Maariyaam Dassaaleny erga aangoo gadhiisee boodam afgaafii EBS irratti taasiseen akkas jechuun waa'ee jijjiirama Itoophiyaa ibse. Adeemsi jijjiiramaa kun karoora waaqaa keessam jijjiirama jiruudha jedheen amanam. Kanaafuu jijjiiramni kun jijjiirama waaqni abbaa itti ta'eedhaan akka warri adii jedhuun divine intervention yookaan ammoo jechuun giddu lixiinsa waaqaatiin jechuun ibse. የለውጡ ሂደት በእግዚአብሔር እቅድ ውስጥ የነበረ ለውጥ ነው ብዬ አምናለሁ። ስለዚህ እግዚአብሔር ራሱ ባለቤት የሆነለት ለውጥ ነው ብዬ ወስዳለሁ። ፈረንጆች እንደሚሉት ዲቫይን ኢንተርቬንሽን ማለት መለኮታዊ ጣልቃ ገብነት ያለው ለውጥ ነው።
Garuu jijjiiramni giddu lixiinsa waaqaatiin dhufe jedhamee amanamee riifoormiin rakkoo uummattoota Itoophiyaa fura jedhamee abdatamee akka amanameefim abdatame osoo hin taane jireenya uummattoota Itoophiyaa jireenya siqaqee jireenya waraanaa fi beelaa jireenya hiyyummaa fi baqaa taasise. Jijjiirama giddu lixiinsa waaqaatiin Itoophiyaa keessatti dhufe jedhamee dubbatame kana booda dhiiga uummata Itoophiyaa akka bishaanii lola'ee lubbuu daa'immaniif dubartoota akka baala mukaa harcaatee reeffa namaa akka caffaa afamee maatii guutuu mana waliin gubatee dubartii safuun irraa fuudhamee gudeeddamte hordofee gaafiin waaqni mootii reeffa lammii isaa wal buraafachiisu mootummaa reeffa daa'imman akka caffaa afee du'a irraa jeffatinaa jedhuun hoogganaa beelaa fi gudeeddii akka meeshaa waraanaatti fayyadamuun geggeessaa humna alaatiin lammii isaa weeraruun bulchaa hidhannoo balaafamaa addunyaa diroonii hidhatee lammii isaatiin reebuun mootii Itoophiyaan haa jiraattu jedhaam Itoophiyaanota fixee ummata isaa irratti muudaam gaafii warra riifoormiin Itoophiyaa giddu lixiinsa waaqaatiin dhufe jedhaniif dhiyaataa jirudha. Deebii gaafilee kanneenii fi kanneen birootiif ministeera muummee duraanii Itoophiyaa obbo Hayilamaariyaam Dassaalenyi fi warra isa fakkaataniif kan rakkoon Itoophiyaa akka furamuuf aangoo gadhiise jedhee fi jijjiiramni kun giddu lixiinsa waaqaatiin dhufe jedheef dhiifna. Rakkoon Itoophiyaa Hayilamaariyaam Dassaaleny aangoo gadhiisisiifte giddu lixiinsa waaqaatiin Abiyyi Ahmad aangoo qabsiifte jedhamee dubbatame balaa Itoophiyaaf Itoophiyaanonni sabootaa fi uummattoonni Itoophiyaa arganii hin beekne argisiifte. Biyya Abiyyi Ahmad aliin giddu lixiinsa waaqaatiin itti muudame jedhame keessatti dhiigni namaa sulula dhoosee yoo lola'uun qulqulloonni ajjeefamanii qiletti darbamanii jiru. Reeffi daa'imman Oromiyaa fi Tigraay, Affaarii fi Amaaraa, Gaambeellaa, Beneshaangul Gumuz keessatti hafameeti jira. Dubartiin gudeeddamanii jiru. Maanguddoonni beelaan dhumaniiti jiru. Waraanaa fi dhumaatiin beelaa fi buqqaatiin mallattoo Itoophiyaa ta'aniiti jiru. Bulchiinsa Hayilamaariyaam Dassaaleny jalatti dargaggeessi Oromoo biyya digdotaa fi dhiphoota jedhamuun yoo ajjeefaman bulchiinsa Abiyyi Ahmad Alii jalatti ammoo maqaa shanee jedhuun maatiin guutuun ajjeefamaati jira. Dargaggoonni Tigraay maqaa juntaatiin yoo rashanaman jiraattonni Walloo dirooniin tumamaati jiru. Bulchiinsa Hayilamaariyaam Dassaaleny jalatti dursummaa Oromootiin fincilli mootummaa irratti yoo adeemsifamu bulchiinsa Abiyyi Ahmad jalatti Itoophiyaan waraana waliiniitiin qawwee walitti nyaachifattee dhiiga wal dhangalaasaa jirti. Bara gadaa Hayilamaariyaam Dassaaleny miidiyaaleen biyyattii fincilaa hiriira mormii mootummaa irratti adeemsifamu gabaasaa kan turan yoo ta'u har'a garuu waa'ee waraana waliinii Itoophiyaa gabaasaati jiru. Yeroom Hayilamaariyaam Dassaaleny aangoo gadhiisuun bahanii galuun salphaa ta'us har'a oolanii buluun gaafii keessa jira. Kaleessa Itoophiyaa keessatti sagalee dargaggootaa dimokiraasii barbaadaniitu dhagahama. Har'a ammoo Itoophiyaa keessatti kan dhagahamu boo'icha uummataa weerartootaan qe'ee irraa buqqee daa'imman beelaan boottu sagalee madfii fi bireenii matarayyaasaa fi taankii helikoofteraaf diroonii qofa. Itoophiyaa keessatti sagalee taankii fi diroonii boo'ichaa fi du'aa dhaga'uun akka taatee baratamaatti fudhatamuu erga eegalee bubbuleetii jira. Hayilamaariyaam Dassaaleny jijjiirama giddu lixiinsa waaqaatiin dhufe jedhee amanuun waggaa tokkoof walakkaa keessatti namoonni ajjeefaman waggaa 6 keessatti hin ajjeefamne jechuun Doochoo Veeleetti himeetii ture. If you ask the killings, the last 1.5 years, the number of killings surpassed in 6 years what happened in my term, if you ask for killings. Itoophiyaan har'aam investara osoo hin taane hidhannoo waraanaa dirooniif meeshaalee biroom alarraa galchaati jirti.
Itoophiyaan biyya shiraa fi sharrii hooggantoota isiitiin dhibamteem rakkataa jirtudha. Biyyi kaleessa nagaa biyyoota biroo eeguuf biyya nagaa eegsistoota bobbaaftu taateem har'aammoo biyya nagaa isii eeguuf gola maree nageenyam addunyaa fi neetoon irratti mari'atan taateeti jirti. Itoophiyaan biyya nageenya isii eeguuf Ameerikaa hamma UK'm, Kanaadaa hamma Awustiraaliyaam, gamtaa Awurooppaa hamma gamtaa Afriikaam, UN hamma mana maree mirga namoomaam, gola maree nageenya addunyaa hamma neetoom yaamicha nageenyaam taasisaa jiranidha. Itoophiyaan waraana ummata fixeem Itoophiyaa salphiseem seenaa xureesse keessa osoo hin seenin duraam dhuma bara 2018 mootummaan marii biyyaalessaa akka jalqabuufim roodmaappii jijjiiramichi ittiin hoogganamu akka beeksisuuf namoonni jijjiirama keessatti shora ol aanaa taphatan gaafataa turaniiti jiru. Garuu mootummaan Abiyyi Ahmad kan giddu lixiinsa waaqaatiin Itoophiyaa irratti muudame jedhamuun faarfameem mootummaan garri deemaa jiru hin beekamuum roodmaappii hin qabu jedhanii gaafii kaasaniif madraሻችን ሰማይ ቤት ነው ጀቾን ደብሴም ፖለቲካውን በሚመለከት ግን ብዙዎች ስለሚሉት የሆነ ሰው ቅሞ ጽፎታል። እናንተም ከፌስቡክ ሰምታችኋል። እሱን በጣም ዱዌል የሚያደርግ ኃይል ብዙ ነው። ሮድማፕ የለም፣ እንሄድበት አይታወቅም፣ መድረሻችን አይታወቅም። መድረሻችንማ ያው ሰማይ ቤት ነው። Adda Dimokiraasaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa qondaalota inni guddiseen yoo diigamuun biltsiginnaan bakka isaa buufameem. Biltsiginnaan ammoo kanneen isatti dabalamuu didan jijjiirama keessaa dhiibuun hiriira irratti baasuufim waraana irratti banuun Itoophiyaa lafa dhiigaafim reeffaam beelaa fi gadaddoo godheem. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmad TPLF paartii biltsiginnaatti makamee kan ture osoo ta'eem yoo xinnaati aangoom waan saamee fi kanneen biroom qabatee hafa tureem gamaggamni biltsiginnaa keessaa ittiin baheem kasaaraa guddaa hordofsiisee jira jechuun ibseem. ይሄ ኃይል ዝም ብሎ ብልጽግና ውስጥ ቢቀመጥ ኖሮ ቢያንስ የያዘውን ይዞ መቆየት ይችል ነበር። ስልጣንም የሰረቀውን ምናምንም ይዞ መቆየት ይችል ነበር። ከብልጽግና የወጣበት የግምገማ ስህተት ከፍተኛ የሆነ ኪሳራ አድርሷል። መልሶ ማየት አይከብድም። ቀድሞ መገምገም የሚከብደው እንጂ መልሶ ማየት ችግር የለውም ብዬ akka bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Aliitiin waraanni Tigraay irratti banameem TPLF biltsiginnaa seenuu dhabuu isaa hordofeem akka ta'eefim osoo TPLF biltsiginnaa kan seenu ta'eem ajjechaan jumlaam gudeeddiin beelliifim haleellaan qilleensaam Tigraay irratti raawwatamu tureem. Waraana waliin Itoophiyaa xumuruuf tarkaanfii siyaasaatu barbaachisa jechuun gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa Ameerikaa Jeffrey David Feltman hammam David Satterfield gaanfa Afrikaatti bakka buutuu gamtaa Awurooppaan ta'uu beeree hammam ergamaa addaa gamtaa Afrikaa Olusegun Obasanjotti pirezidaantii duraanii Laayiberiyaa Ellen Sirleaf Johnson hammam ministeera muummee duraanii mootummaa ce'umsaa Suudaan Abdallaa Hamdookitti pirezidaantii Keeniyaa Uhuru Kenyataa hammam pirezidaantii Ameerikaa Joe Bidenitti barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antonio Guterres hammam itti aantoo barreessaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Aminaa Mohammaditti koomishinara gamtaa Awurooppaa Joosef Borrell hammam ministeera dhimma alaa Fiinlaandii Pekka Haavistooti pirezidaantii gamtaa Awurooppaa Ursula von der Leyen hammam koomishinii gamtaa Afrikaa Musaa Fakiitiin mootummaa Itoophiyaa Abiyyi Ahmadiin durfamuuf yaamicha marii biyyaalessaa taasisaa turaniiti jiru. Dhukaasni dhaabbatee daandiin marii biyyaalessaa saaqamuu qabaam rakkoo siyaasaatiif furmaanni qawwee ta'ee hin beekuun warwaata dhaabbilee armaan olitti caqafamaniin ji'oota 15 oliif geggeessitoota waraana waliinii Itoophiyaatti warwaataa turanidha. Waraanni ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmad Aliifim pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el ajajaan humna ittisa Tigraay Jeneraal Taaddasaa Warradaafim Ixaamaajoor Shumii Raayyaa ittisa biyyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa itti aanaa Ixaamaajoor Shumii Raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Jeneraal Abbabaa Taaddasaafim miseensa komandi postii loltummaa giddu galeessa Tigraay Jeneraal Tsaadqaan Gabratinsaa'em humna ittisa Tigraay fi humnoota mootummaa Itoophiyaa tumsan milishaa fi faannoo Amaaraa raayyaa ittisa biyyaa humna waraanaa Eertiraa humna waraanaa Soomaaliyaa diroonii Chaayinaa Iraan Tarkii fi Dubaay
ajaja olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Marroo Dirribaa fi hoogganaa Komishinii Poolisii Oromiyaa Komishinar Araarsaa Mardaasaa itti aanaa ajaja waraana bilisummaa Oromoo Gammachuu Abboyyee fi ajajaan humna addaa Poolisii Oromiyaa Komishinar Dachaas Bitimaa waraana bilisummaa Oromoo fi humna addaa Poolisii Oromiyaa dabalatee raayyaa ittisa biyyaa humna waraanaa Eertiraa fi milishaa Amaaraa jidduutti dhukaasni adeemsifamaa jiru dhaabbatee mariin siyaasaa teessoo irratti akka taasifamu gaafatamaa ture. Gaafii kanaaf mootummaan Itoophiyaa duula olaantummaa seeraa kabachiisee hamma hooggantoota TPLF seeratti dhiyeessutti mariin yakkamtoota wajjin taa'uu hin jiru jechuun didaam kan ture yoo ta'u biyyoota dhiyaa dhiibbaa uumaa turaniif dhimma keessoo biyyaati jechuun deebii kennaati ture. Ragaan kana ammoo ibsa ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Ali jalqaba baatii Sadaasaa bara 2020 keessa baasee karaa miidiyaalee isaatiin tamsaasedha. Ibsichi akkas jedha. Itoophiyaanotaaf wanti ani mirkaneessuu barbaadu hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuu jalqabne osoo hin xumurin garee juntaa wajjin mariin akka hin jirredha jedhe. Akkasuma TPLF wajjin mari'achuu miti Tigraay mataa isiin qondaalota TPLF'if dabarsinee hin kenninu jechuunis dubbataati ture. Yeroo dheeraaf juntaa fi shaneem kaansarii Itoophiyaa biyya digdotam farreen jijjiiramaa fi diinota Itoophiyaa wajjin mariin hin teennum kan jedhee dubbataa ture geggeessaan biltsiginnaa Abiyyi Ahmad Ali erga baatii Sadaasaa darbeem adda waraanaatti duulee boodam marii biyyaalessaa adeemsisuuf komishinii marii biyyaalessaa hundeesseem adeemsa komishiinaroota muuduu irra jira. Mootummaan Itoophiyaa keessatti filannoon alam mariin adeemsifame hin jiru jechuun jala sarareem kan hime Abiyyi Ahmad Ali ኢትዮጵያ ውስጥ ከምርጫ በስተቀር የሚሸጋገር የሚደራደር መንግስት አይፈጠርም ፔሪድ har'aammoom marii biyyaalessaa adeemsisa jechuun komishinii mootummaa isaatiin hundeeffameef komishiinaroota muudataati jira. Itti fufuun Abiyyi Ahmad Ali gaafii marii biyyaalessaa dhaabbileen siyaasaa Oromoo ABO fi KFO'n akkasumas paartileen siyaasaa Itoophiyaa gaafataa turan ilaalchisuun akkas jedhe. Paartileen siyaasaa wal gahanii marii biyyaalessaa ni taasisu yoo ta'e ministeera kam eenyu qabatam kan jedhuufi malee rakkoo ummataa fi yaadanii miti jechuun gaafiin marii biyyaalessaatiif dhiyaatu kan aangoo qoodannaa akka ta'e fudhachuun ummata Itoophiyaatti ibse. ናሽናል ዲያሎግ ያስፈልጋል፣ እርቀ ሰላም ያስፈልጋል፣ ምክክር ያስፈልጋል ሲባል አትሰሙም? ብዙ ጊዜ በጣም እኮ ነው የሚባለው። ይሄ የኤሊት ባርጌን ስለ ናሽናል ዲያሎግ አይደለም የሚያወራው፣ ስለ ስልጣን ክፍፍል ነው የሚያወራው። የፖለቲካ ፓርቲዎች ተሰብስበው ናሽናል ዲያሎግ የሚያደርጉ ከሆነ ቅድም እንዳነሳችሁት የትኛው ሚኒስትሪ ማን ይዛል ነው የሚነጋገሩት እንጂ የህዝብን ችግር ለመፍታት ቢያንስ ቱኒዚያ እንዳለው ከታች መጀመር አለበት። ቀበሌ ይወያያል፣ ወረዳ ይወያያል። mootummaan gaafii marii biyyaalessaam qoodannam aangoo godhuun dhiyeessaa turem tibbana ammoo marii biyyaalessaatiif humna namaaf qabeenya ramaduu jalqabeetii jira. Kun ammoo mootummaan biltsiginnaam gaafii marii biyyaalessaam biyya keessaa fi biyya alaatii gaafatamaa ture hadhaa'us liqimsuu jalqabeem yaada jedhu maddisiiseetii jira. Biyya rakkoon siyaasaa fi waraanaam nageenyaaf tasgabbii qabdu keessatti mariin biyyaalessaam hunda hirmaachisuun barbaachisaadha. Kanas Abiyyi Ahmad Ali Itoophiyaa keessatti mariin biyyaalessaa qaama hin barbaachifne hin qabu. Dhimmoonni hin deebi'in baay'eetu jira. Dhimma lafaatu jira, dhimmi afaanii jira, dhimmi alaabaa jira, dhimmi sirna mootummaa jira. Irratti wal haasa'uun irratti haa mari'annuun jalqabuma ajandaa addaan nu qoodu ta'uu isaa irratti mari'annee haa ilaallu jedheetii ture. ናሽናል ዲያሎጉ የማያስፈልገው የኢትዮጵያ አካል የለም። ብዙ ያልተመለሱ ኢሹዎች አሉ። በመሬት ኢሹ አለን፣ በቋንቋ ኢሹ አለን፣ በባንዲራ ኢሹ አለን፣ በመንግስት ስርዓት ኢሹ አለን። እንነጋገርበት፣ እንወያይበት። መጀመሪያ የሚያለያይ አጀንዳ መሆኑ ራሱ ተወያይተን እንየው። ሙምቺ ሚኒስቴራም mariin biyyaalessaa qaama hin hirmaachifne hin qabu jechuun dubbatus garuu paartiin isaa ibsa gurraan dhala 16 bara 2022 roobii darbe baaseen mariin biyyaalessaa waliigaltee uummataa fi hayyoota siyaasaa gidduutti uumuu fi malee shororkeessitoota waliin mari'achuu fi miti jedhe. Yaadni muummicha ministeeraa fi paartii isaa maaliif wal irraa fagaateen gaafiidha. Bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad
Oromiyaa keessa kan socho'u waraana bilisummaa Oromoo fi Tigraay keessa kan socho'u adda bilisummaa uummata Tigraay Itoophiyaa miti jechuu isaati moo Abiyyi Ahmadiif paartiin isaa hiika marii biyyaalessaa hin beekaniin gaafii jedhu sammuu namaa keessatti uume. Mariin biyyaalessaa kan adeemsifamu rakkoo siyaasaa fi waraana biyya takkaa keessatti mudate furuuf marii humnoota siyaasaa dabalatee uummattoota biyya tokko jidduutti adeemsifamudha. Waltajjii marii biyyaalessaa waltajjii qaamolee dhiibbaa siyaasaa biyyattii keessatti uumuu danda'an hundi irratti hirmaatuu fi qaamni maricha adeemsisu ammoo akka biltsiginnaa qaamni maricha adeemsisu ammoo akka biltsiginnaa kallattiin eeruun qaama tokko qofaan kan filataman osoo hin taane uummanni kallattiin kan filatudha. Garuu Itoophiyaatti kan mul'atu faallaa kanaati. Mariin kan adeemsifamu qaamota siyaasaa Itoophiyaa qajeelchuu fi jallisuu keessatti shoora ol'aanaa taphatan alatti gatuun qaamota garee tokko fedhuun akka ta'etu dubbatamaati jira. Qaamonni maricha adeemsan ammoo ummataan osoo hin taane akka dantaa garee aangoo bulchiinsa biyyaa harkaa qabu eegutti filame. Maricha keessatti ammoo humni waraanaa paarlaamaan manneen murtii fi poolisii akkasumas kanneen biroo yeroo hunda qaama gufuu marii biyyaalessaa jedhamuun kaafamu. Sababbiin isaa paarlaamaan qaama mootummaa biyya bulchaa jiru yoo ta'u dhaabbileen akka raayyaa ittisa biyyaa poolisii fi dhaabbileen haqaa sirna aangoo harkaa qabuuf hojjechuun qormaata jiru hammeessu. Kan Itoophiyaa mudataa jirus isuma kanam. Walabummaa fi fudhatamummaan komishinii marii biyyaalessaa biltsiginnaan hundeessee gaafii keessa jira jechuun dhaabbileen siyaasaa koongiresii federaalaa Oromoo hammam adda bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo hammam adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaadin adda bilisummaa uummata Tigraay hammam mana maree paartilee siyaasaa Itoophiyaatti qeeqaa kan turan yoo ta'u paartiin biltsiginnaa komishinii walabaa fi haqa qabeessa hundeessaa jira jechuun imala marii biyyaalessaa irra jira. Bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad mariin biyyaalessaa hunda hirmaachisa yoo jedhu paartiin isaa immoo mariin biyyaalessaa waraana bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa uummata Tigraay kan caamsaa 2021 manni maree bakka bu'oota uummataa shororkeessummaan farrajame hin hammatu jedhe. Sababbiin waltajjii marii biyyaalessaa uumuun barbaachiseef nageenya waaraa uumuu fi hawaasni bal'aan dhimmoota heera mootummaa alaabaaf dhimmoota bu'uura biroo irratti yaada dhiyeessuun waliigaltee irra gahuun guddina biyyattii akka saffisiisuuf jedhe. Waa'ee marii biyyaalessaa biltsiginnaan qopheessaa jiru ilaalchisuun qaamonni siyaasaa fi waraana Itoophiyaa to'atan waraanni bilisummaa Oromoof TPLF ABO fi KFO'n adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaadiniif manni maree paartilee siyaasaa Itoophiyaa yaada kennaniiti jiru. Waraanni bilisummaa Oromoof TPLF kan mootummaan Abiyyi Ahmad caamsaa 2021 labsii shororkeessummaa jala galchee waa'ee marii biyyaalessaa kana irratti waan jedhan qabu. Ajajaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Kumsaa yookaan Marroo Dirribaa hanga ammaatti waamichi marii nageenyaa taasisuuf ifatti nuuf dhiyaate hin jiru jechuun BBC Afaan Oromootti hime. Lola kan geggeessaa jirruuf nageenyi karaa nagaa waan dhabameef karaa waraanaan deebifanna jenneetiin xumurri waraana kanaa saba keenyaaf nagaa waaraa fida jenneetiin kan jedhe Jaal Marroo Dirribaa osoo wal hin lolin karaa nagayaatiin ni furama taanaan affeerraan isaa yoo jiraate bakka qaamni sadaffaan walaba tahee fi hin loogne akkasumas taajjabdoonni idil addunyaa jiranitti waliin mari'achuu ni dandeenya. Nagaa buusuun yoo barbaadame qaama wal dhabee qawwee walitti fudhate gidduutti yoo dubbatameedha. Garuu ammam kan tahaa jiru kanaa miti jedhe. Waraanni bilisummaa Oromoo ibsa kanaan dura baaseen mariin biyyaalessaa mootummaan qopheessaa jiru hawaasa idil addunyaa irraa beekamtii fi deeggarsa argachuuf malee furmaata fiduuf miti jedheeti ture. Gama biraan hoogganaan adda bilisummaa uummata Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el mootummaan federaalaa yeroo kanatti fayyadamuun humna waraanaa cimsataa jira jechuun guyyaa kabaja hundeeffama waggaa 47ffaa TPLF gurraandhala 11 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaa irratti dubbateeti jira. Dr. Dabratsiyoon mootummaan marii akka hin milkooyne lafarra harkisaa jira yommuu jedhu wantoota 5 kan jaarsummaaf hin dhiyaanne tarreesseeti jira. Kan jalqabam humna ittisa Tigraay irratti mariin akka hin jirre ibse. Humna waraanaa jiru qofa osoo hin taane kan biraas daballee ijaarram kana booda Tigraay humna isii qabattee jiraatti jedheeti jira. Kan biroom
dhimmam daangaa Tigraay waraanni Eertiraa akka gadhiisee ba'uun mirga murteeffannaa uummata Tigraay fi qaamoleen Tigraay irratti yakka raawwatan seeraan gaafatamuun waan falmiif yookaan mariif dhiyaatu miti jechuun ibseetii jira. Mariin biyyaalessaa biltsiginnaan baanuun gareewwan wal dhabeen qawwee walitti dhukaasa jidduutti yoo hin adeemsifamin marii biyyaalessaa osoo hin taane marii Izeemaa fi Abin Baaldaraasii fi biltsiginnaati. Gareewwan kanneenitum walitti dhufee Itoophiyaa isaaniif taatuu fi seeraa fi alaabaa Itoophiyaa isaaniif taatu irratti mari'atuu hedaan yaada qaamota garaagaraatiin kennamaa jirudha. Paartileen mormitootaa adda bilisummaa Oromoo, Koongirensii Federaalaa Oromoo fi adda bilisummaa biyyaalessaa Ogaadeen adeemsi marii biyyaalessaa karoorfame hin beekamu qaama walabaan hin filamne akkasumas bakka bu'aa hin qabu jechuun kufaa taasisaniiti jiru. Manni maree paartilee siyaasaa Itoophiyaa kan paartii biltsiginnaa dabalatee paartileen Itoophiyaa 53 of keessaa qabu xalayaa mana maree bakka bu'oota uummataaf afyaa'ii mana mareechaatiif barreesseen amanamummaa fi fudhatamummaan komishinii marii biyyaalessaa hin jiru waan ta'eef adeemsichi amansiisaa ta'uu baannaan bu'aa buusuu hin danda'u. Adeemsi komishinichaa hundeessuuf taasifamem kan iftoominam hanqatum walabummaaf hunda hammataa waan hin taaneef adeemsi komishiinaroota adda baasuu fi muuduun yeroof dhaabbateem irra deebiin haala hunda hammatee fi amanamaa ta'een hundeeffamuu qaba jedheetii jira. Yaadotaa fi qeeqa armaan olitti qaamoleen garagaraa marii biyyaalessaa irratti dhageessan hordofeem paartiin biltsiginnaa ibsa gurraandhala 16 bara 2022 baaseen mariin biyyaalessaa shororkeessitoota wajjin osoo hin taane uummataaf hayyoota siyaasaa Itoophiyaa jidduutti mari'achuuf jedheetii jira. Mootummaan Itoophiyaa humnoota alaa Itoophiyaa keessaa baasee marii hunda hammataa adeemsisamoo qaamota siyaasaa Itoophiyaatiin murteessoo ta'aniin alatti dhiisee marii adeemsisa kan jedhuun deebii argachuuf yeroo barbaachisa. Mil'oon tibbanaa xiinxaltoota dhimma marii biyyaalessaa irratti xiyyeeffachuun bahan faana dhooyte piroodakshinii yookaan ammoo giraafiksii ergaa babal'aa qabuun miidhagsitee isin biraan gahuun itti fufte. Yaada qabdan inboksiinuuf godhuu dandeessuun xumurree jirra. Ansaraay Sabaatiin gama ogummaa kaameraa piroodakshinii miidhagaan mil'oo tibbanaa kan isin biraan gahaa ture Abdii Jamaaliin torban milkiin waa dhageessisuun horaa bulaam.